Oduuteenya jalqabaatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed ajaja Afriikoom Jeneraal Maayikil Laangilee waliin mari'atan. Ji'a tokko dura Pireezidaantii Burkina Faso Ibrahim Traoré ajjeesuudhaaf kan dhaadatan Laangileen tibbana Keeniyaa, Somaaliilaand amma immoo Itoophiyaa gahaniiru. Jeneraalli Ameerikaa kunii fi Abiy maal mari'atanii? Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Israa'el ministeera dhimma alaa Iraan irratti yaalii ajjeechaa gaggeessuun dhaga'ame ta'us garuu fashaleera jedhame. Gama biraatiin Iraan haleellaa cimaa raawwachuu itti fufteen dhaabbilee Israa'el hedduu mancaafte. Wal waraansa Iraanii fi Israa'el jabaate bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin mootummaan Saudi Arabiyaa murtii du'aa Itoophiyaanota dabalatee lammiilee biyya alaa irratti dabarse akka hir'isu gaafatame. Gabaasa bal'aa isin biraan geenyaa akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Aanolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatanaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aatti isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed ajaja Afriikoom Jeneraal Maayikil Laangilee waliin mari'atan. Ji'a tokko dura Pireezidaantii Burkina Faso akka ajjeefamu kan dubbatanii fi Afriikaatti ijoo dubbii kan turan Laangileen tibbana Keeniyaa, Somaaliilaand amma immoo Itoophiyaa gahaniiru. Haaluma kanaan bulchaan Itoophiyaa Abiy Ahmed dhimmoota faayidaa waloo biyyoota lamaaniitii fi naannolee irratti Jeneraal Maarine Korpis Ameerikaatii fi ajaja Afriikoom kan ta'e Jeneraal Maayikil Laangilee waliin arra ganama marii gooneerraa jechuun feesbuukii gubbaatti barreessan. Mariin isaanii immoo dhimma shororkeessummaa irratti akka xiyyeeffate imbaasiin Ameerikaa Finfinnee jiru hubachiiseera. Kanarra kan darbe Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed Jeneraal Laangilee waliin mari'achuurraa kanafe homaa waan mari'atan hin barreessine. Mariin Finfinneetti amma gaggeeffame kun Jeneraalli kun Somaaliilaanditti tibbana imalee erga qondaaltota Somaaliilaand waliin mari'atee booda ture. Akka ibsi waajjirri Pireezidaantii Somaaliilaand irraa bahe mul'isutti jilli Jeneraala kanaan durfamu dhimmoota waloo nageenyaa galaanaa fi ittisaa irratti Pireezidaantii Somaaliilaand waliin mari'ateera jedhee ture. Akkasumas immoo bu'uuraalee misoomaa tumsa nageenyaa naannichaatiif barbaachisaa ta'an madaaluudhaaf magaalaa buufata doonii Barbaraa Jeneraalli kun akka daawwate himameera. Jeneraal Maayikil ji'a tokko dura Pireezidaantii Ibrahim Traoré yookaan Pireezidaantii Burkina Faso akka ajjeefamu erga yaada dhiyeessee booda dhimmi isaa Afriikaa guutuutti ijoo dubbii ture. Itoophiyaa dabalatee biyyoonni hedduun dubbii qondaala kanaa yookaan jeneraala kanaa mormanii turan. Oduu biraatiin Israa'el ministeera dhimma alaa Iraan irratti yaalii ajjeechaa gaggeessuun dhaga'ame ta'us garuu fashaleera jedhame. Gama biraatiin Iraan haleellaa cimaa Israa'el irratti raawwatteen dhaabbilee Israa'el hedduu akka mancaafte gabaafameera. Waraanni Israa'elii fi Iraan guyyaa 8ffaa yoo qabatu edaas dabalataan biyyoonni lamaan wal reebaa bulan. Haleellaa edaatiin miidhaa olaanaan dhaqqabeera jedhame. Humni waraanaa Israa'el gama isaatiin halkan edaa xiyyaarota waraanaa Israa'el 60 ol ta'aniin iddoowwan Teheraan keessatti argaman irratti xiyyeeffachuun haleelaa buluu beeksise. Haleelaa edaa kana raawwachuudhaaf meeshaalee waraanaa gara 120 ta'an akka fayyadame IDF beeksiseera. Israa'el akkuma aadaa ishee eda immoo nama guddaa Iraan qabdu tokko ajjeesuudhaaf yaaltee hin milkoofnes jedhame. Haaluma kanaan ministeera dhimma alaa Iraan Abbaas Araagichi irratti yaalii ajjeechaa kan gaggeessite Israa'el yaaliin sun fashalaa'u gorsaan ministeera dhimma alaa Iraan Muhammad Hussein Raanjibaar mirkaneessaniiru. Guyyaa kaleessaa ministeerri ittisaa Israa'el Kaats ibsa kennaniin Iraan haleellaa amma nurratti raawwatte kanaaf aarsaa kaffaltii erga jedhanii booda ammarraa jalqabee Ayatollah Ali Khamenei lubbuudhaan hin jiraatu jechuun Ayatollah ajjeesuuf doorsisuun ni yaadatama. Kaleessa Ayatollah ni ajjeefna jechuun erga doorsisanii booda eda immoo ministeera haajaa alaa Iraan irratti yaalii ajjeechaa akka gaggeessan
ibsameera. Yaalii ajjechaa kana jalaa kan ba'an Abbaas ibsa arra ganama kennaniin Ameerikaa waliin mariidhaaf ammatti hin teenyu jedhan. Abbaas Araagichi ibsa kennaniin warri Ameerikaa marii barbaadanii yeroo baay'ee ergaa dhaamaniiru, haga weerarri nurratti baname kun dhaabbatutti immoo nuti mariif iddoo hin qabnu jedhan. Ammatti Ameerikaa tayyakka kana keessaa harka qabdu waliin mariidhaaf wanti nu teessisu hin jiru, dhugaadhaan mariin barbaachisaadha taanaan ammatti weerarri nurratti baname dhaabbachuu qabaa jedhan. Kun kanaan osoo jiru Araagichiin arra Jeeneevaatti ministeerota haajaa alaa gamtaa Awurooppaa waliin fuulaa fi fuulatti dubbachuuf akka jiran ibsame. Dhimma waraana Israa'elii fi Iraan irratti bal'inaan qondaaltota gamtaa Awurooppaa waliin ni mari'atu jedhamee eegama. Gama biraatiin Iraanis haleellaa ciccimoo raawwachuun bakkoota filatamoo Israa'el waqaxuu itti fufteetti. Waraanni Israa'el IDF kibba biyyattii keessatti haleellaa guddaan raawwatamaa jira jechuun mirkaneessan. Misaa'illi Iraan darbachaa jirtu Iron Dome bira dabruun qilleensa Israa'el jeeqee gamoolee gurguddaa Israa'el barbadeessaa akka jiruu fi misaa'ila Iraan darbacheen kibba Israa'el keessatti ibiddi gurguddaan ka'aa akka jirus ibsameera. Gama biraatiin Iraan buufata qilleensaa Neevaatim gammoojjii Negev keessatti argamu irratti haleellaa misaa'ila bal'aa raawwachuunis gabaafame. Raayyaan ittisa Israa'el IDF erga misaa'iloonni Iraan dhukaafamanii booda wanti akeekkachiiftuun guutuu Israa'el keessatti dhaga'amteetti jechuun mirkaneesse. Wal waraansi biyyoota lamaanii guyyaa 8ffaa yoo qabatu ammas haleellaan qilleensaa hin dhaabbanne. Waraana kana dhaabuudhaafis addunyaan tattaaffii godhuu caalaa gamaaf gamana gortee dubbii daddarbachuu irratti argamti. Oduu biraatiin mootummaan Saawud Arabiyaa murtii du'aa Itoophiyaanota dabalatee lammiilee biyya alaa irratti dabarse akka hir'isu gaafatame. Haaluma kanaan Saawud Arabiyaatti yakka daddabarsa qoricha sammuu nama adoochuu waliin wal qabatee yoo xiqqaate lammiileen Itoophiyaa 37 adabbii du'aa eeggachaa akka jiran dhaabbilee mirga namoomaa idil addunyaa 31 ibsa waloo baasaniin beeksisan. Itoophiyaanota dabalatee lammiilee biyya alaa dhibbaan lakkaa'aman Saawudii keessatti adabbiin ajjechaa irratti darbuun yaaddoo guddaa akka itti uume dhaabbileen kunneen ibsa isaanii keessatti hubachiisaniiru. Akaadaamii Dippiloomaasii Afrikaa dabalatee dhaabbileen idil addunyaa kunneen ibsa waloo waxabajjii 17 2025 baasaniin yakka daddabarsa qoricha sammuu nama hadoochuu kan murtii du'aa hin kennisiisne wal qabatee kanneen hidhamanii jiran lubbuu isaaniitiif yaaddoo qabnaa jedhan dhaabbileen kunneen. Dhaabbileen kunneen ragaa dhaabbata pireesii Saawudii irraa wabeeffachuun akka eeranitti bara 2025 qofa yakka kanaan wal qabatee namoonni 98 kan ajjeefaman yoo ta'u irra caalaan isaanii lammiilee biyya alaa ta'uu ibsaniiru. Ibsichi bara kana lammiileen Soomaaliyaa 19 fi lammiileen Itoophiyaa 7 hashiishii seeraan ala daddabarsuudhaan akka ajjeefaman ifatti gabaafamuu ereera. Dhaabbileen kunneen dabaluudhaanis lammiileen Itoophiyaa 3 waxabajjii 16 ajjeefamuu isaanii eeruun kaan immoo du'a eeggachaa akka jiraatan hime. Gama biraatiin lammiileen Itoophiyaa 37 lammiilee Soomaaliyaa 27 waliin ta'uun kibba lixa Saawud Arabiyaa mana hidhaa giddugaleessanaa jiranitti murtii du'aatiin kan hidhaman yoo ta'u lammiileen Masrii 26 ammoo kaaba dhiya biyyattiitti mana hidhaa giddugaleessa Taabuu keessatti hidhamanii akka jiran ibseera. Dhaabbileen kunneen ibsa isaaniitiin namoota hidhaman keessaa hedduun isaanii miidhamtoota daddabarsa namoota seeraan ala ta'uu hin oolanii jedheera. Akkasumas ammoo dirqisiifamanii yookaan ammoo gowwoomfamanii seeraan ala garas kan dhaqan akka ta'e dhaabbileen mirga namoomaatiif falman kun hubachiisaniiru. Dabaluudhaanis irra caalaan isaanii mana murtiitti qulqullummaa isaanii akka himatan carraan akka hin kennamneef dhaabbileen mirga namoomaa kun ibsaniiru. Dhaabbileen kunneen ibsa isaaniitiin lammiileen kunneen adeemsa dhaddacha haqa qabeessa ta'ee fi deeggarsa qoonsilaa dhabuu isaaniis ibse.